ummata keenya waan qabnu guurratee Addis Ababaatti galee makiinaa agara sibqatiin keenya qabu makiinaa agara sibqatiin Dambidolloo qabu Addis Ababaatii shufeeritti ramadee raayidiitti gargaaramaa jira kontoraataa gargaaramaa jira galgala birri gashuuf jechuudha qabeenya keenya asii immoo saba keenya abaara jechuudha isa abbaa Ruufaayil isin abaare ana abbaa Gabriel isin eebbiseera Waaqayyo isin haa eebbisu. Abbaa Ruufaayil gadameessa keessan agogu jedhee isin abaareera gadameessi keessan ajiiruu jedhee abbaa Gabriel isin eebbiseera. Dhalan godhatina yoo godhattan hin guddatin jedhee abbaa Ruufaayil isin abaare dhalas godhattanis isiniif haa guddatu abbaa Gabriel isin eebbiseera. Afaan kanaan warri tajaajiltan warra afaan kanaan tajaajilu dhiyeessan jedhee saba keenya guutummaa abbaa Ruufaayil abaareera saba keenya guutummaa abbaa Gabriel isin eebbiseera eebbifama. Abbaa Ruufaayil lafa keenya burqituu keenya abaareera abbaa Gabriel burqituu keenya lafa keenya eebbiseera eebbifama. Abbaa Ruufaayil maqdasii keenya abaareera abbaa Gabriel maqdasii keenya eebbiseera nuuf eebbifamu. Asuma dhaabbadheen jechanni isa duraan nu abaareerra amma finfinnee taa'ee jechanni jedhuun isin dhaggeeffachiisaan haawusa. Dhugaan akkasittudha. Dhugaan ifa ba'umoo dhokatu. Ifa ba'umoo dhokatu. Dhugaan akkasii jechuudha. Dhugaa kana hundi keessa dhaggeeffadhaa. Ajjeesaniitu baay'ee nagama maal jedhaa astaraadiyaarii Madiyaan Alamii Gimbiitu jira isaanitti dawwalaniitu maa jedhu abbaan Ruufaayil maa jedhaa bataskaanni Madiyaan Alamii cufamu cufii fi lubootaaf diyaamonoota dachaasii wajjin mari'adhuuti bataskaana cufii gaafa bataskaanni cufamu uummanni immoo bakka jiru ka'a gaafa uummanni ka'u jeeqi girriitu uumama
gaafa girgirriin uumamu namichi achi jiru immoo dhiisee dhufa. Gaafas dhufeen seensu shuuma. Dhageessu bine Waaqayyo garuu inni iyyama. Bataskaana isin rakkattan ijaarrattani agabuu bultan ijaarrattan hacufamu gaafa jira Waaqayyo ni iyyama. Akkasi wal furtan akka dhiigi dhangala'u akka namni du'u Phaaphaasii jedhee askeemaa kana kaawwatee namni lallabu. Amma kun dhuguma wallaggaan dhufee saba kana kedeemuu qaba. Amma kun bataskaanni Waaqayyoo dhiiga isaan banee haa cufamu namni jedhu. Waaqayyo bataskaana keenya hin cufin. Nu jalaan cufin Waaqayyo. Kanaaf egaan isinitti baay'isne